መንገር ነው የሚቀለው። ሙሽጋ ነው ያደርኩት። ሙሽጋ መደሪ የት መደሪ? ይሄ ውጪ ማደር ገና ይሄ መጀመሪያ ነው። ይሄ አይቼው ማለት ነው። ተይጂልኝ በቃ ሂጂ፣ በቃ ሂጂ፣ ቀጥታ ወደ አዲስ አበባ ሂጂ በቃ። አረዊ ዱጋ ረቢ ዱበች ፋይሜን ራንጀት ብሩኬ ሚላሽ ሲ ቆጴ ፈዲዮ ሲን ሙሽዮችን ዱስቴ ሲምቦስምነ ዱጋ ረቢ ወይ ጉዴ ፈጣሪ። አይ ኮቱ መነቡል የዴሄ አይ ከነ ወዳመ ሾርባኛ ኪሳ። አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። በለየን ከቃሉ ምን መሳል ከረከሙል ተነጋገሰኒ በገርብ ነጋኖ ፈቲ ወይቲ ገና ሲንጋታ ሰኒ ጀመረ ከሰኑ በከጅልቶ ነጋ ፍራምን ረቢኔ ራጅራት ሰኒንጀቻ አራ ጉዲ ቡሩኬ ko wajii mataa hojjeta herrega beeytan miti herrega qofa wajii mataa keessa hojjetama herrega hojjeta dhugaa rabbii dubbachuu jechuudha wayim borumsa irratti kemistirii fi herregaaf baayoloojii kana cimanatti fakkaata duriin isaa bakka waan edeetti hojjeta waan aadalii biifitee kee singeessaa jedhennaan lafti darbeedhaan nan buleettila lafa amma maal jedhaa singeessenaan deddeemteedha lafa darbee kayyannaan singeessedha innoo bulee dhedhaqee fedhee dhufe eenyu wajjin bultee dhangaashee yan umushee wajjin bule kaan jalqaba manaa baatee kana booddeen ta'edha dhugaa rabbii dubbachuu way burukke ay mucaajee karaa fidanii dhugaa rabbiin viidiyoochuun muluu saayuu garaana nyaata wallaahi haasaa gaashiyyee keessaayis borumsa sirreetti cuunqoo isaa argattanii dhugaa rabbii viidiyoo kan itti deebi'aatii yeroo keessa yeroo viidiyoo hojii fixan irraa laalaasanii jedha hundi keessanuu dhugaa rabbii dubbachuu waa hedduu keessaa barattan jireenya jiraa keessatti itti yaadda ilaaltan yeroo hammaa kee jaalala keessatti utuu waliin jiru waggaa 38 jedhan erga warra fuudhee wajjin jiraadhe warra haadhatii ijoollee kana jechuudha waggaa 38 ilaalame waggaa 38 keessa waa hedduu makaraa meeqaffatan dabarfatan alhamdulillah burraa faayimii waggaa lama keessa gara viidiyoo kanarratti argatanii tuusa keessoo jiratu beekama jechuudha isa viidiyoo kanarratti siqaayee meeqaa saqayyamanii jechuudha maaliif ijoollummaadhaan waan ta'eef ijoollummaadhaan tidaariitti yeroo nama cimanii seenanii fi inni ijoollummaa adda addaa jedhan gaashii dhugaadha rabbi dubbachuu inni kun dhugaadha jechuudha. Waa hedduu sammuu nama fakkeenyaaf waa biraa dhiifne ijoolleen biyya arabaatii galtee fi ijoolleen biyya keessatti bultii qabatte walii lafa maaliif ijoolleen biyya arabaatii galte waa hunda sammuun isii bakka bassee cimee galiira yaanii akkasiin jechuu barbaada dhugaa rabbi dubbachuuf viidiyoo irratti baay'ee waa hedduu irraa baradhe. Akka gaashiyeen burukkee jaallatanuus immoo baay'een bara dhugaa rabbii dubbachuuf isaa yoo asiin mallee ijoolleen jenna isaan ilmoo argadhaadhaan tidaariin keessan maala ta'uu jedhanii eebba eebbisaadhanii ijoollee yoo wal fuudhanii sila an keessaa qaban qabuwan dhugaa rabbii dubbachuuf wallaahi keessa kiyyaan na gammachiisa viidiyoo irraa natti tole wallaahi maashaallah du'aayii keessan laamin inni nuti kofe maal seetan umburru hin jedhinaan umburru jechuun isaan ijoollee bishaan ji'a tokko hin dhugan. Ayi burukkee maala sabaatan isin ijoollee tadaariitti galuu as dhufe fakkaata burukkee kun sodaata nama baay'ee sila waa'ee tidaarii kana badaa sodaata. Tidaariitti galuu kun maaltu ulfaata ilmoo argachuudha moo tidaarii maayinni tidaarii keessa qooyyuu dhugaa dubbachuuf ilmoo argachuun taane tidaarii keessa jiraachuutu ulfaata. Jireenya bultii keessa jiraachuutu ulfaata. Jireenya bultii keessa jechuun gaafa dhaqanii bultiitti galan yoo tokko bishaan tahee tokko ibidda ta'e tokko bishaan yeroo tokko boba'u tokko las yoo tokko las tokko boba'e okay amata dheeraa wajjin jiraatti garuu immoo innis ibidda ta'ee isinis ibidda taanaan maafi faayida lammanuu gubii lafa balleessaa jechuudha tokko sakkanaa barbaada jireenya bultii keessatti jechuudha ilmoon immoo akka gaashiyyeen jedhan wallaahi dhugaa rabbii dubbachuuf ilmoon kennaadha rabbitu namaa kenna adiyyaadha kan namaa guddisu rabbii ilmoo jechuudha kanaafuu hundaafuu lakeerno aymi argatamtee taadhaa abshirisheen ennaati maal koon sii godhare si bira jiraadhee sittiin immoo dawwalee burukkeen kottuu bulee dhegee misaa waggaa nyaattaan jennu